Aangoon jaraaf Tigraay kennamte jara kanaafis Oromiyaarra kennamte jarri kun Oromiyaa bulchee Itoophiyaa fi Oromiyaan nagaa argachuu qabdi kana jennagaa kanamaat TPLF hin hubarre duqeet jenneeniti nama jennee deebinee araaramnee badhaasnee jirraan araaramu Oromoon feen aangoon dhabaa yaaddoo qabu bakkaan dhabaa yaaddoo qabu dalagadhee jiraachuun dadhabaa yaaddoo qabu malee rasaasni Oromoo keessatti bakka guddaa'uun dhaabbachuu qaba. Adda bilisummaa Oromoorra naa ol duule tokkon jiru. Ammoo mucaan gaara jiru kun seenaa jijjiire. Tokkummaa Oromoon. Oromoon shanee jibbitee finxaaleeyyiin jibba jettu ka jibdu. Eega finxaaleeyyiin jibbite abaa'oo jaallachuu qabdi. Akkasii waliif firoomteeti ka jibbitu jibbita. Hiikkachistee galchuu miti dhooyteetu galchuu hin dandeenye. Maal fakkaatanii buluntu? Haayi! Jara kana fixuun danda'u duraan Wallagga qofa jiran amma Gujii jiran Boorana jiran Harargee lameen keessa jiran bakkayyuu jira jarri fixuun dandeessu. Humna mootummaatiin ol taatee jirti jarattiin. Hin dandeessu bakka. Yoo san godhu hin dandeenye immoo araarri ati jettu kan jibaa jechuudha. Isii kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Walli durlee turre amma faarsitee bultuun gaa viidiyoo teenyata durri isaan arrabsinee yookaan gaguuruu teessee. Kaleen dabarte. Yaa hangaasaa keenya duraan dhuguma si dubbifneenee viidiyoo teessee cirree gaafiis gaafannee afaanis guuraa turre dhugaadha. Anta nagaruu dhugaa akka ajaa'ibaa dubbataa jirta dubbiin dandeetu nama hedduudhaaf taatee akka malee si geeyyaa jirani komantii dandeetillee hordofaatiin ture viidiyoo kan gahee haaleessa dhaggeeffanne akka malee waan bareedaa haasaa turte dhugaa jirtu takka takkatti babbaqasitee lafa keesse wanni oromoo walirraa feetullee wanni oromoo gartee adda faffageessaa turellee gartee haasawuma gara garaa akka gartee kijibaa warra duulan kana waan ta'eef akkanatti ammoo dhugaa oromoon tun qabdu dhugaa gama lachuu dubbachuu kun ammoo kun maalaaf hedduu barbaachisaadha waan bareedaadhaan siin jaagama kiyya. Du'ee jee hijibi ja'anii na hijibsiisaa turan jaallemaaroo baga goota dhiira taate kabajaan namni sadeeffaa si idduu taa'ee si naasa'u san si himan du'ee ja'anuun ja'anii meeqa si jeefne awwaalame ja'a ja'anii meeqa si awwaallee abrii isaa himanuu ja'anii meeqa si himne ati immoo hunda injifattee arra qaama sadeeffaatiin akkuma fadhee hojji funya furfuritti. Dhuftee teessee haasa'uun kee sitti haqaa jechuudha. Baga dhalattee Oromoo. Tana fiduu Oromoon tamuu hin dandeenye ilaarraa. Tanaaf sodaatamnaa warra haqa himnaaf sodaatamnaa waan biraatti miti bira. Wanni nu jeesuu barbaadaniifu dhugaa Oromoo dubbannee jiraannaa fi miti. Eedhugaadha. Abaa ofii mootummaa walitti araaramuun Oromoof bu'aa malee hasaaraan qabu. Oromoo hogguun siin jau beeku hubadhu. Oromoo nyaattee bultuun baan. Ta maqaa Oromootiin faarsitee jiraattuun baan tara maqaa Oromootiin aangoo qabattee nyaattuun baan hoggansa Oromoodhaa ka quuqaa Oromoodhaa qabu ta Oromoo yoo waltaate awwaan fadhe haa dhabu jau keessatti hasaaraa isiin tun akka hin qabne eeneetii fi amannee jajjabeessaa turre jechuudha. Muumicha ministeraa Dr. Abiyyi keenyaaf galatoomii jennaan hiree tana seenaa qabsoo Oromootiif kan nuuheetiif mootummaan. Abaa'oodhaan qawwee hiikka dhugalii kan jenneen mootummaan qawwee hiikkachiistee galchuu hin dandeenye abaa'oodhaan. Hiikkachiistee galchuu miti dhooyteetu galchuu hin dandeenye tarmeeqa pirezidaantii keenya baatii takka fidna baatii lama fidna baatii sadii fidna nuun jee nu dhaatachaa ture. Haayi mana marii irratti torbaan lama fidna torbaan sadii fidna baatii fidna baatii lama fidna dhumtee fixee hin fidne. Gaafanni akkas jiru sarka dhooyinee gaafanni dadhabee sarka dhooyinee maal fakkaatanii buluun tun haayi gaafanni baatii lamatti hin fixayyee sana harka baga dhooyiteef baatii lama booda gisee inni fixuu dadhabee moo didii harka ta'e haayi hin fixnee jee gaafadhu maa fixuu dadhabde hin dandeessuu jee itti himi hin dandeenye baqa fixuun danda'u jara kana fixuun danda'u duraan. Wallagga qofa jiran amma Gujii jiran Boorana jiran Harargee lameen keessa jiran bakkayyuu jira jarri fixuun dandeessu humna mootummaatii ol taatee jirti jarattiin hin dandeessu bakka maqaa dadhabdee fi araara dhuftee fide osoo dandeessee maaltu araara si geesse ni dadhabdee araara dhuftee bara eega araara dadhabdee dhufte moo. Araara dhugaa sana akkuma geetaachoo fa'aadhaaf aangoo kennitetti jaraafis waan malaa kennanii araara dhugaa san sabaa fi isaan hedduu fi biyya hedduutti buusuun barbaachisaadha jenna gaarii. Bakka barbaachisaadha isii tanaa aangoon jaraaf Tigraay kennamte jara kanaafis Oromiyaarra kennamte jarri kun Oromiyaa bulchee Itoophiyaa fi Oromiyaan nagaa argachuu qabdii jenna gaarii.
nuti farsi tebul tu miti akana jan naga kana mat baka egai sani kan nite kana mat ur kata kan nif kana zirra kursi rakasi kan nifi arari sanur mar rakon rakon injir tu itu wali gal tetun akamil koi tuf charabanun mariyachu egalun milkawina siti tatuwa wali dufani mariyachun milkawina lamadati tarra waligalan wali fudatani tarra waligalu dabani kharora saganta wal arkuda abatani addayaun milkawina sadefati tanafu warra adda bilisumma oromo vi motumma walingalle addi bilisumma oromo da motumma chaumsa gafatte jattani fis devisi kamna mali rakon yo oromiyarra kafaus dabalate abaus dabalate arti badarinas dabalate motumman chaumsa oromiyarratti undawe motumman toko oromo rundi rawaligaltu oromiyarratti umame mali arara fenami arara fada angoti janarratu kinina kamitta oso arara fada angonarratu kinit grait khata tutate arranta dageta choradadat grait hogananita enyu jir adunya kanirra kageta on mumichake nyarabs asnahi miga ege geta tigrayt presidenti yero chomsa taudande nagabusuyet jallemaro yo khichwar mahmad yo arabiya rat presidenti te malrakon hay fadu marara ato malrakon fadu bakala ato fadu barakon la arara fenafi wado fannanimta arara fadayacha mo ango tanan abadan an muqofarad duan sanararan tatwechu barsilama tigrayti debretsion arara ni fena angorra buje arari tigrayin dufu debretsion amma ummata tigray maqajaletu rako manni tigray khese jiru maqabe yefuf negenni tigray ferbachi satawu maqatti amanuf inni ango dabe ummanni sanyate bule rasasan alatti ummanni hafur arkechu maqatti amanu anango dabe motumman chaumsa umamte ummata tigray negenni abuje ango gaddise mira hay khenne khunis yu oromo wallagati flechallo qabat yu oromo boronati flechallo qabat yu oromo gujiti flechallo qabat yu oromo showa salaleti flechallo qabat yu oromo arargeti flechallo qabat yu oromo arsiti flechallo qabat yu oromo baleti flechallo qabat yu oromo cinaxani flechallo qabat yu ilman oromo ti flechallo qabat duguma negenye kadufu khabar banu tate kamotumat yu ango disney sani khanine negenye dufe malabnanu abam fadadu fodu juara dufuti fadu bakalana dufu fadu marara gudina dufu fadu jalle maro nita dufu amu oromo kaysa kharara buse motu maotin kawen oromia takadom ega barban gidiran oromo rabara afran chanet kana dabru jir akada batu ega barban ajje chan oromo da akada batu ega barban obuleye wal fitu tanar ega dugan jibine bar khale wayane jala nufi ature arra buleyen ke nyango gabadaje yo bakka waljijire mal rakun addibili suma oromo fi motumman etiopia bulchitu barade radaf qabso khe saturun bekama absona addibili suma oromo gotu wal dala baranan geise jir tantate tate tandabarte dabarte qabso bara afran kana fi shanan kana khe sa godama turte namo addibili suma oromo da wabo waranne bili suma oromo erresa jabe fachudan humnasa itichudan hoggan sagari hoggan sakulkullu fi hoggan sumata hadotun qabso safininse asin motum mawjin hudawal qabunsa bekamada jijiran ni dufekun hati oromo da qabso oromo khaysat refka ilmarate set khan dufi edugal yo sangodun dandenyemo arari atijettu khijibaychu sobde jesuf demta sobde fituf demta sobde hiduf demta ichu sitana sirriti hubachun barbachi sada tanafu oromon hundi tambiye khaysa jirtan khambiye ala jirtan ana qarrayin dubadda khaleen rayimit khaleen dabarte walid durle turre amma farsite bultunga video te nyata duri sana rafsini bagan gaguru te sidi khaleen dabarte mali TPLF in Uber duket jenneniti nama jenne debine araramne badasne irran tanafu wonni isin nutti gogurta tashane buata kan qabdu farsite bultun warra khale ficata tan qillen setti tirrapsine jenneneni arraga debisne finfinne khaysa dabne badasne wajji araramne obuleyen jenne wajji motuma khannene bi demu jirramire tanafu khale ndabarte
ta'arra taboru tirra sawu qabna ta'arra taboru mas araram akuma tigray fa araram ni godamet akuma tigray fa bakin khannamet akuma tplf fa bakin khannamet warra khana party oromo hunda ta oromia da falmit hunda iddo fi bakki khannamte abbam fa de bakasan ta'e ararri oromo da iddutti ufe opoluman itite oromo jarati antu badadinatti anuf fullatatti anuf tarkam fachu dandau qamna rasasni oromo khaisatti bakkay buddom da bachu qaba ugan oromo daf bakkayutti gamana gamasi raddi godam hun da bachu qaba isi tanarat qabso barbachisa haqa jirurat qabso barbachisa ta gone arar kun akadufu tum sabar bachu kharum danu nu oromo hundi bakam dajir nanno ganda manin wasan film ne yechu isi tarara ciccine de mu dando ko kharara oromo fen hadir gon dabaya addo ko ha angon dabaya addo ko ha bakkan dabaya addo ko ha dalaga de jiratun da dabaya addo ko male ana masila shane bi motuma ka wali galto annin fada sila enyu khanar rashane yojina shane raddule jira khan shane renna ol dule ethiopia tan khay sa tokon jiru kha adabili suma romo renna ol dule tokon jiru ammo mutan gara jiru kun seda jiri lugaji jiri kapso jiri akaba de taw romo romo jeste jirachu tanarra arrafi khale nabira tokomiti osu araramte tokotate demte dina bira injifatteri rafadan romo golnya chudiste hiramuno romo da nyadamu fi si sati lamale injifachu fi si kharan michis tana wodengira dibadi bat tana fu tarahoni khane namne kun kursi rawli khay arari ubasal ufu baba gavi fe tajiratu romo hundinu asa jirtu hunda pakka jiru hunda arari motu mafi adabili suma romo iddem tumurachu kakab rawatu kakab motu mara diba bakka jirunda godu qabnaacho gara biratin tanegan jeboda saganta biran qabacha dure tan satila ummato tokko tokko kham bakka sena isan dalaga turanira wan isan ojjecha turani fi bakka isan jira turan wan isan ojjecha turan hala isan itti ojjecha turan akkamitti bakka majiran akka isan gan satilu daf wan heddu qoppay fadden fejira sagantana rase khana wajji walittin deemtu tanafu sagantan saati lahiya yerotti antun fidaddeefa arrafammo tokuma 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 oromo dibba bakka barbaachistunta hangalu buntu nu khaysa jirtutti arara oromotif obolumma oromotif tokuma oromotif diina bira injifachu oromo shane jibite vintaleyin jibayettu kijibtu intalayi jibinan shane jibite intaw ega fintalayi jibite shane jale chukam abao jale chukam akasi wali from tete khajibitu jibita yero amma tanati ubole safenya mumi chakhenya khabajomo dr abi ahmed ali irradebi tadebi ulfadu galatomi sena oromo khaysatto sontein sena qabso oromo khaysat sena hire takka oromon qaba sadefatin teise biye ethiopia na bulchu ojin mangutuma tauda tanarkatin legitimacy san oromo fakkar katu tasisu kaitif gudda galato min sinya arras borus de gersifiya ho boluma ho oromuma yero hunda sicina ra irratem be ko bolisa tammo tanin sidamma khasi farse hundi firafeti miti khasi balalei fati hundi dina khayti miti tanafu gaf gaf khasi unga turra khasi chininu fitti matazun bareedada khasi chininu kun wasi chininu fqaba wanakati agartu kubarbaadu qaba wanakati peitu barbaadu qaba wanakati millatu barbaadu qaba
isitana kagotusi adacha qabso oromo qeysettemo adabilisuma oromo wujin sadirka motuma etiopiyatti mangutuma tunaka tatu qarra umu qeytif hayemu qeytif mangutuma qama sedeifa hayemu qeytif duguman galato mi sinja adabilisuma oromo bakabutani wari mari kanarra targamtunti qarra mari ti anturatti isinis tadisu qabdan distani araraicha tafudachu qabdan irachichitani obolummadan garalachutu gamanais khannani fudachu given the thing wanni oromo wali khannite fudatu jirtu yoki wali khannu yoki wali rafudachu mamale dinawji wali khannine wali rafudanna mamale khannani fudachu jir ammo qasa mutumma khay sakati wadala gamo qajiru tan khannitan tafudatan irachitu wali galtani ararri mari antazaniyatte galekhun qawmat oromo bahadi hakaba khibba ala khaysa abdachise shurufka bolumada itu takacincha aka urga tasise khun itite oromo undinu tokumadan kamu mchakhenye cinada abatuf garalachura arkhun akadumatu khabajani singa fadaichu tanisun kamne isa tanfudachun kamne furatta wala rarama irrandiya tanisun kamne isa tan fudachun qamne fudadda wali ararama tokuma oromo cimsa arara oromo cimsa fula kharadina garagalcha isitana qofan basa boleyen ki khayla mana dage fatan kum sadiyol ke sabun ufadda galatuma rabbi isinume khana ume anguya baru fula sada bachu ten yechani sinjalada nagana tura share invite share goda tamsi le yihunu ilmo rumo hunde biran ka gauta si sa